Jaalala moo maraannaadha waanan jedheefan qaba. Dargaggeessi ganna 31 jaartii ganna 91 jaalladhe jechuun saalfii tokko malee dubbata. Kana qofa osoo hin taane dargaggeettii umurii koora jirturraa jaalalli nan qabu qooda kana ani gaafan jaartota argetti jaalalaaf kanan isaan hawuudha jechuun dubbata. Kana jechuunis akkuma dargaggeessi dargaggeettii jaalalaaf hawwu. Relationships with ladies more than twice as old as him. Itti dabalees ammoo biyya keenya Afrikaa keessatti dargaggeessi ganna 24 jaartii ganna 80 irraa jaalalli na qabe jechuudhaan dubbata. Inni kunis ammoo garaa keessan kutadhaa ani jaalala dhugaan jaalallee koo kanaaf qaba jechuudhaan miila jaartii kanaa miicee fi qeensa miila ishees ilkaan isaatiin irraa qora. In the neighborhood, anyone can see that love indeed is a beautiful thing. Akkam jirtuu kabajamtoota daawwattoota Naatoo arra seenaa ajaa'iba namoota kanaa kan waliin ilaalluudha. Chaanaalii kanaaf haaraa yoo taatan subscribe gochuun maatii ta'an affeerraa kooti. Yoo viidiyoo kana jaallattan ammoo like gochuudhaan na cina dhaabbadhaa. Akka naannoo keenyaattis ta'e akka addunyaatti namoonni umuriin xiqqaa ta'anii namoota umuriin guddaa ta'an fuudhan yookaan itti heerumanitti qarshiif jedheetii makiinaaf jedheetii yookaan ammoo manaaf jedheetii walumaa galatti ammoo qabeenyaaf jedheetii yookaan jetteetti kan jedhamu yoo ta'u haala kanarraa adda kan ta'e ganda xiqqoo kibba Tanzaaniyaa tokko keessatti seenaan jaalalaa kanarraa adda ta'e tokko dhaga'ameera. Kunis dargaggeessa ganna 24 kan ta'e Joorjii fi dubartii abbaan warraa irraa du'e ganna 80 kan taate kaartinee gidduutti seenaan jaalalaa manuuf namatti ulfaatu tokko uumameera. And other discouraging words, but the couple keeps proof. Namoota kana yoo ilaaltanitti haadhaa fi mucaa isinitti fakkaachuu danda'u. Garuu miti abbaa manaa fi haadha manaadha. Eeyyee Joorji dargaggeessa ganna 24 yoo ta'u kaartineen ammoo jaartii ganna 80ti. Namoonni baay'een jaalalli jaamaadha jedhu. Kan isaan kana jaalala ta'uu danda'a laata? Na waliin turaa kan waliin ilaallu ta'a. Seenaan jaalala isaaniis akka inni itti eegalee kaartiin akkas jettee dubbatti. My name is Catherine Thomas. I am 80 years old. Ani maqaan koo Kaatinee Toomaasiin jedhama. Umriin koo waggaa 80. Ani kibba Tanzaaniyaa keessatti dhaladhee kanan guddadhe yoo ta'u ijoollee 5 qaba. Abbaan warraan koo du'aan boqotee ergaan nabee booda turtii waggootaa boodas jaallatamuu barbaade. Jechaanis nama abbaa mananaaf ta'uun barbaade. Jechuun dubbatti. And after losing my late husband, I needed to feel loved again. Joorjii ganda taangaa irraa gara magaalaatti kan dhufe yoo ta'u jireenya isaa fooyyessuudhaafis barnoota isaa addaan kutee mootora oofuu kan jalqabeedha. Mootorsaayikilii isaatiinis namootaa fi meeshaalee geejjibuudhaan jireenya isaanii jiraata. Haala kanaanis osoo jiraatu guyyaa tokko kaartiin mana isheerraa gara mana daldala isheetti akka Joorji ishee geejjibuudhaaf kan qacaratteedha. Haala ittiin wal baranis kaartiin akkas jettee dubbatti. One rainy day I came from the bank and somehow forgot the handbag. Ani fi Joorji guyyaa tokko yeroo inni mana kootii lafa daldala kootti na geessu kan wal barreedha. Inni nama cimaa fi gad of qabee hojii hojjetudha. Maarree guyyaa tokko ani mana baankii irraa maallaqa baafadhee gara manaatti galuuf yeroon jedhutti roobni kan rooboo eegale yoo ta'u borsaan harkatti baadhee tures isa bukkeetti akkamittiin akkan irraanfadhe naaf galuu baatus roobni roobaa waan tureef lammaan keenya iyyuu ariifachaa turre. Maallaqa sanas isa biratti dagadheen karaa galgar deemne. This was a significant amount that no one could forfeit. Borsaan harka Joorji irratti dagatame kuni maallaqa guddaa kan qabate ture. Kunis shilingii Tanzaaniyaa miliyoona 6 kan ga'udha. Joorji maallaqa jireenya isaa jijjiiruu danda'u kana fudhachuu irras deebisuu kan filateedha. Haala kanas akkas jedhee dubbata. Not even opened it to see what was inside, but ishee gara mana isheetiin ka'ee gara mana koo ergaan deebi'ee booda borsaa kana kan hin arge yoo ta'u yeroodhuma sana deebisuudhaaf immoo naaf hin mijanne ture. Sababiin isaas ammoo roobni roobaa waan tureef galgala sana deebisuu hin dandeenye. Ganama sanas hirribaa ka'ee borsaa sana deebisuudhaaf gara mana isheen deeme jedhee kan dubbateedha. But he would emerge victorious. Wanti nama ajaa'ibu yeroo jalqabaa fi borsaa kana argeetti banee wanta keessa jiru ilaaluudhaaf borsaa kana hin banne ture. Guyyaa jalqabaa borsaa kana deebisuufis gara mana kaartiin yeroo deemetti isheen mana hin turre. Guyyaa 2 booda borsaa kana banee yeroo ilaaluttis maallaqa borsaa kana keessa jiru yeroo argeetti baay'ee kan rifateedha. Haala kanas immoo kaartiin akkas jettee ibsiti.
When I returned, he handed me the bag, shocking me. Ani ganama sana kee gara ganda fagoo ta'e tokkottan guyyaa sadiidhaaf imale. Maallaqa koo kanas lafan itti gatee yaadachuu hin dandeenye. Eenyus akkana jalaa fudhatee hin barreen ture. Haa ta'u malee turtii guyyoota amma kanaa booda yeroon deebi'utti fidee borsaa kana natti kenne. Yeroo kana baay'ee rifadhe, amanuu hin dandeenye. Qarshii koo bade kanas ergaanaaf deebisee booda namni akkasaa akka hin jirre hubadhe. Miira koo ibsee fi motora oofuu dhiisees akkanaa waliin jiraatuun isa gaafadhe. Innis tola jedhe, akkasitti seenaan jaalala keenyaa eegale jechuun dubbatti. So why even have a serious relationship? Garaagarummaan umurii isaan gidduu jiraatus kaartiin isa jaallachuuf duubatti hin jenne. Sababiin isaas ammoo Joorji waan isheef amanameef isa jaallatteetti. Haala kanas Joorji akkas jedhee dubbata. I love someone as old as my grandmother. Ani baadiyyaarraa gara magaalaatti yeroo dhufeetti yeroo kamiyyuu nama umurii na caalu irraa jaalalli na qaba jedhee yaadee hin beeku. Kanaafis yeroo isheen gaaffii jaalalaa naaf dhiyeessite amanuu hin dandeenye. Abjuu natti fakkaatee ture. Haa ta'u malee yeroo muraasa booda miira isheef qabu guddifachaa ergaan dhufee booda haarduree tokko malee tole jedheen fudhadhe. Gaaffii gaa'elaa isheen naaf dhiyeessites garaagarummaa umurii keenyaaf osoo hin dhimmamin gammachuudhaan hin fudhadhe. Namoonni maaliif nama umurii ishee akka daadaa kootii taatu jaallachuu kootiif naqeeqanillee ani hangan gammachuu ishee irraa qabuutti dhimma namootaa hin qabu jechuun yaada isaa Firiimaaksiidhaaf kan qoodeedha. 4 years ago and never thought I'd fall in love any time. Kaartinii fi Jeems jaalala waliif qabaatanillee jaalala isaanii kana uummataaf yeroo ifa godhanitti salphaa akka hin turre ni dubbatu. Sababiin isaas ammoo namoonni baay'een yeroo taate kana dhagaanitti waan rifataniif akkasumas ijoollee kaartinii fi haalli kun ifa ta'uu hin dandeenye. Sababiin isaas ammoo mucaan kaartinii inni jalqabaa waggaa 43 yoo ta'u inni dhumaa ammoo waggaa 35 dha. Sababa kanaafis qeeqni guddaan isaan mudateera. Hiriyoonni maatii fi namoonni hawaasa naannoo sana ta'anis isaan hubachuu hin dandeenye. Namoonni ganda isaaniis haala kanaa kan hubatanii Joorji qabeenya kaartiin duukaa jira jedhanii kan yaadan yoo ta'u gariin ammoo falfalatti gooteetti jechuudhaan yaadu. Haala kanas kaartiin akkas jettee dubbatti. People will always try to destroy and ruin something good. Ani duraan dursee jechoota abdii nama kutachiisuu danda'anii namoota irraa dhaga'uu akka danda'u itti meera. Garuu ammoo gonkumaa isaan dhaggeeffachuu hin qabu. Sababiin isaas ammoo namoonni yeroo baay'ee waan gaarii booressuu fi balleessuudhaaf ni yaalu. Aniif inni wanta waliin taaneef ni jira. Namoonni ammoo kana hin hubatani. Dhugaa dubbachuuf ammoo jireenyi koo isa malee hiika hin qabu jetti. That he would hear plenty of discouraging words from people, but he should never listen. Joorjii fi umurii lakkoofsa qofa akka ta'e ni dubbata. Haa ta'u malee haalli kun maatii isaa birattis fudhatama hin qabu. Obboleettiin isaa isheen hangaftis akkas jettee dubbatti. My name is Mary. I am her sister, and to be honest, I was. Ani maqaan koo Meerii jedhama. Ani obboleettii isaa ishee hangafaati. Obboleessi koo kun akka inni hiriyaa dubaraa umurii isaatii gadi taatee akka inni barbaaddatuuf nan gorsan ture. Haa ta'u malee obboleessi koo kun dubartii umurii ishee baay'ee guddaa ta'e irraa jaalalaan qabameera. Haala kana yeroo dhaga'ettis baay'ee onnee koo na cabse. Ani seenaa jaalala isaa kana hin deeggaru. Kun jaalalas osoo hin taane maraannaadha. Baay'ees wanta nama dhibuudha. Amma garuu wanta ta'e kana fudhachuu eegaleera jechuun kan dubbattuudha. That it happened. I don't support their love story. Hiriyaan Joorjii kan waliin guddatanii fi kan waliin baratanii akkasumas kan waliin hojjetan seenaa jaalala isaanii akkas jedhee ibsa. Name is James. I am a motorcyclist. Ani maqaan koo Jamsiin jedhama. Aniif Joorjii yeroo dheeraaf hiriyaadha. Mana barumsaa sadarkaa lammaffaa illee mana barumsaa tokko keessatti kan barannedha. Akkasumas ogummaa mootorsaayikilii oofuutiin hojii wal fakkaatu qabna. Joorjii dubartii umurii ishee guddaa ta'e waliin hariiroo qaba. Garuu jireenya Joorji kan dur caalaa kan fooyya'edha. Dur maamiltoota argachuuf yaaddoo keessa ture. Amma garuu inni yaaddoo sana hin qabu. Namoonni maaliif akka komatan naaf hin galu. Inni jireenya isaa keessatti kan gammadu yoo ta'e nama wanta galchuu hin qabu. Ani garuu dhugumaan gammadeeraaf. Though they are having a good time together, they Dargaggeessi ganna 31 fi jaartiin ganna 91 wal jaallatanii wal fuudhuu jedhanii yaaduun ulfaachuu danda'a. Haa ta'u malee mudannoon kun Ameerikaa Piitsbargii keessatti mudateera.
Dargaggeessi ganna 31 Kaayil Joons kan jedhamuu fi jaartiin ganna 91 Maarjooree jedhamtu wajjin jaalalaan kan jiraatudha. Kaayil dubara umuriin isaanii umurii isaatiin qixa taatee fi umurii isaatii gadi taate irraa jaalalli kan isa hin qabnedha. Qooda kanaas dubartoota umuriin isaanii dachaa umurii isaa irra ta'an irraa jaalalli kan isa qabudha. Dubartoota umuriin isaanii ganna 70, 80, 90 ta'an yeroo arguttis jaalalaaf kan hawwudha. Haala kanas akkas jedhee dubbata. Wired their own way. And some people are wired towards blondes, brunettes, big women, skinny women. Namoonni baay'een yeroo yaa jaalalaa filatanitti dubara qalloo mudhiisoonsaa, dubara rifeensi ishee dugdarra ciisu, dubara funyaan konkonaa fi bareedduu taate jechuun filatu. Ani garuu yeroo yaa jaalalaa filadhutti dubartoota umuriin isaanii dachaa umurii kooltaanan filadha. Yeroon dubartoota umuriin fagaatan arguuttis jaalalaaf kan isaan hawwudha jedhee kan dubbatedha. I'm wired towards older women. Kaayil yeroo jalqabaa fi jaalallee isaa Maarjooree faana kan wal bare bara 2009 suuparmaarkeettii keessatti ture. Kaayil qodaa bitachuu fi gaafa gara suuparmaarkeettii jaartiin kun keessa hojjettu kana yeroo deemetti jaartiin kun onnee isaa kan boojitedha. Yeroo sana kaasees lakkoofsa bilbila isaanii wal jijjiiranii waliifis dawwalaa turanii. Walis beellamanii shaayii buna soo jedhanii jaalalaan kan kufanidha. Haala kanas Maarjooreen akkas jettee ibsiti. I chased you, and he was very nice. Yeroo jalqabaaf Kaayilii wajjiniin wal baree baay'een gammade. Yeroo dargaggeessi jaalalaaf si ari'us baay'ee namatti tola. Inni immoo baay'ee namatti tola. Ani Kaayiliin yeroo biraatti akka ijoollee koo keessaa tokko ta'etti ani ilaala. Hanga sirriirra baanutti. Ergaa sirriirra baanee booda garuu adda ta'e natti dhaga'ama. Jechuun bifa qoosaan kan dubbatanidha. I feel like he's another son till we hop in bed. Then I feel different. Kaayil yeroo jalqabaa fi dubartoota umuriin isaanii guddaa ta'e akka jaallatu kan bare yennaa umurii isaa 12 tureetti. Umurii isaa dargaggummaa keessattis yeroo hiriyoonni isaa dargaggeettii umurii isaanii irra jirtu jaallatanii fi ajaa'ibsiifatanitti inni ammoo dubartoota umurii isaa irra jiran irraa akka dhimma hin qabnee fi jaalalaaf akka hin hawwine ni dubbata. Haala kanas akkas jedhee hima. Parents or grandparents having sex, or they just don't do that. Yes, they do, and some of them happen. Wanti kun isin gofalchiisuu danda'a. Yeroo jalqabaaf dubartoota umuriin isaanii guddaa ta'e jaalalaaf jaallachuu kan hin eegale yeroo umuriin koo 12 yookaan 13 tureetti. Ani dargaggeettii umurii koo irra jirtu yookaan umurii koo gad taate irraa jaalalli na hin qabu. Qooda kanaas dubartoota umuriin dachaana caalan yeroo argetti jaalalaaf kan inni isaan hawwudha jedhee. And the older women, I probably was 12 or 13 years old. It's funny, the things that they're... Kaayil dubartoonni gara jireenya isaa dhufan hundinuu dubartoota umuriin isaanii umurii haadha isaa fi akkoo isaa irratti argamanidha. Jechuunis dubartoota umuriin isaanii ganna 60 ol ta'anidha. Bara jireenya isaa keessattis dubartoota umurii isaatiin qixa ta'anii fi umurii isaa gadi ta'anii jaallatee akka hin beekne ni dubbata. Gaaffii gaazexeessonni abbaa manaa kee kanaa akkamitti ilaalta jedhanii Maarjooree gaafataniifis Maarjooreen akkas jette. I'm in where I work to buy something, and Inni bakka ani hojjedhu suuparmaarkeettii seenee waa bitachuuf yeroo dhufetti kan wal barreedha. Lakkoofsa bilbilaa keenyas wal jijjiirree kan waliin haasaa turreedha. Dargaggeessa faana jaalala jalqabuun ammoo miira ajaa'ibaatu sitti dhaga'ama. Akka deebitee lubbuun jirtuutti sitti dhaga'ama. Keessumaa gara qaama hariiroon inni anatti ni gammada, anis isatti nan gammada jechuun dubbatti. But with no immediate plans to settle down. Kaayil dubara tokko qofa faana waliin jiraachuun kan isa hin gammachiifne yoo ta'u, yeroo tokkottis dubartoota 2 ol ta'an faana jiraachuun kan isa gammachiisudha. Yeroo viidiyoon kun waraabamettis dubartoota 2 wajjin hariiroo jaalalaan kan jiraatudha. Dubartiin wajjin jiraatu isheen lammataa ammoo Aanaa kan jedhamtudha. Isheenis ammoo ganna 68 kan taatedha. Isheenis waa'ee isaa kana akkas jettee dubbatti. When he first contacted me, I did question his motives because Ani fi Kaayilii kan wal barree maasliitii hawaasaa irratti ture. Yeroo jalqabaaf yeroo wal arginettis umuriin koo dachaa umurii isaa caala ture. Hawaa waggootaaf natti nagaamin tures akka natti dhaga'amu godheera. Isa waliin ta'uun nama haaromsa. Inni baay'ee xiyyeeffannaa siif kenna. Akkasumas miirri gaariin akkasitti dhaga'amu godha jechuun dubbatti. very attentive to you, and he just makes Wanti nama ajaa'ibu ammoo haati Kaayilii filannoo jaalala isaa guutummaa guutuutti ni deeggarti. Akkas jechuunis waa'ee mucaa ishee kanaa dubbatti. a girlfriend. See, he Yeroo jalqabaaf Kaayilii jaalallee isaa mana fidetti baay'ee rifadhe.
Inni umurii isaa 22 ture. Isheen immoo umurii ishee 50 ture. Haa ta'u malee yeroo booda filannoo isaa kana mormuu dhiiseera. Maaliifis dubartoota umurii isaanii guddaa ta'e akka filatu gaafadhee jennaan deebiin inni naaf deebise bilchina wanta qabaniif akka filatu naaf deebise. jechuun kan dubbatanidha. And he told me because the older women. Namoonni isa beekanii fi hawaasni inni keessa jiraatu qarshiif jedhee akkas godhaa jedhanii yeroo dubbatanitti inni ammoo gama isaatiin jechi namootaa kun sirrii akka hin taane dubbata. Hariiroo kanatti si dhugaadhaan akka itti gammaduu fi qarshiif jechas akka akkasiin goonee dubbata. God is going to treat them the way that men treated women a long time ago. I offered them adventure. Seenaa jaalala namoota armaan olii keessatti jaalalli bakka argamuu hin qabneetti kan argamedha. Isin daawwattoonni Naatoo jaalala akkasiitiin maal jettu? Yaada keessan koomentii jalatti naaf qooda. Akkasumas viidiyoon kun namoota hedduu bira akka naa ga'uuf laayikii naa gochuudhaan na cina dhaabbadha. Torban viidiyoo mata duree haaraa ta'e wal argina. Namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuu hin dagatina. Torban milkii isiniif haa ta'u. Nagaan naaf tura.